السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن كبجمتودا في جالتمتوني هردفتوني أورمو تاج توتوريال الحمد لله يناغا كوت نغاني كي خنجال الله هن كبجادا بك جرتن مرس ناغو دعوتوتان كي فيديو الراخنا كيستي ونين سمبرتيزو حالا فيسبوكي كراسي ركبيس تهم بناچو دنديسنين سمبرتيز فيسبوكي بناچو هم بيتني يسونتانه حال فيسبوك اتبنتن اما جيرمي وان جروب وچو لسني گله كيستو فيسبوك آدينان فيسبوكي گونكمايو بناچو هندن ديسني روما كنيچو كنافو haala salphumatti feesbuuka aadirraan osoo hin taane karaa seera qabeessaatiin feesbuukii banattanii feesbuuka aadii sanarratti immoo feesbuukii fayyadamuu dandeessan yookiin feesbuukii banachuu dandeessanii isin agarsiisa yookiin isin barsiisa. Gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni yuutuub chaanaala keenya faarootaatan baga nagaa nuuf ta'echaa chaanaala keenya sabskiraayib godhachuun dagatanaadha. Yeroo sabskiraabii gootan barumsi asirratti dabarsinu guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notifikashinii sana kilik itti godhaadha. achi booda ol kajettoon rakaa yaddaadha barumsa keenya yoo isinitti tolee isin gammachiise viidiyoo keenya laayik gootanii nu jajjabeessuun dagatinaadha barumsaan garaadhaa isin darbee yuutuub chaanaala keenya jala seenaadha viidiyoo baay'eetu jira irraa baradhaadha waan isin dhibee gaafii isinitti ta'ee koomentii jalatti nu barreessaadha egaa gammanumaan hanga barumsaa isin dabarsaa hanga xumura viidiyoo keetti obsaan faana turaan hordofaa isiniin jira. Hayya daawwattootan kiyyaa feesbuukii karaa seera qabeessa ta'een banachuudhaaf kiroomii keessan yookiin intarneetii keessan fayyadamuu qabdanii achirraan kan banachuu dandeessanii anamma intarneetirraan isinitti agarsiisa intarneetii keessan kilikni gootanii achi booda as feesbuuk ijoorratti kilikni gootanii achi booda haala kanaan imeelii fi paaswoordii isin gaafata ammas wanti gochuu qabdan haarawa banachuu waan deemtanii asirratti kireet niiw akkaawunt kajechuun kilikni gootanii achi booda first name fi last name ni barreessanii jechuudha maqaa abbaa keessaniitii fi maqaa keessanii jechuudha yookiin maqaa ittiin banatan tokko fakkeenyaaf ani okay yaa banuuti fakkeenyaaf gaasni agarsiisuuf waan ta'eef jechuudha kalaas rakkoon qabu ammallee next click gootanii ammallee haala kanaan asitti fida asitti guyyaanii fi ji'a kee jirtan bara dhaloota isin gaafata amma wanni gochuu qabdan kan guyyaanii akkasuma dhiiftanii kan ji'allee akkasuma dhiiftaniiti kan kinoo 2022 jiru kana jechuudha kana guutan jechuudha kana bara 1990 wayi gochuu qabdan jechuudha isinii gala ta'i rakkoon qabu nama 1998 irra kan jira achi booda danii kilik gootu achi booda next click gootu achi booda kanoo asirratti lakkoofsa bilbilaa isin gaafataa jira jechuudha lakkoofsa bilbila keessaniitiin yoo banachuu barbaadan lakkoofsa itti guutan jechuudha yoo immoo lakkoofsaan banachuu hin barbaanne imeelii itti guutan jechuudha asirratti kanoo jalarratti saayinaap imeel adres ka jiru irratti gootaniiti imeelii keessan itti guutan jechuudha anamma kanuma lakkoofsa ittiin banatanii isin agarsiisa jechuudha. haala kanaan lakkoofsa bilbila keessanii ni guuttanii yeroo haala kanaan lakkoofsa bilbila keessanii guuttan next click gootu achi booda asirratti dhiiraa fi nadhoo yaani dhiiraa fi shamara kan keessanii filattan isinii anam fakkeenyaaf dhiiraa ta'e next click goonu next click gootanii achi booda ammallee haala kanaan new passport jechaa jira paaswoordii sammuu keessatti hin banne itti guutan jechuudha paaswoordii booddeef illee hin daganne jechuudha paaswoordii yeroo guutan paaswoordii keessan dagachuu hin qabdanii achi booda saayinaap kajoona kilikni gootanii achi booda haala kanaan isinii fida okay kilikni gootanii achi booda shari'aa keessan irratti yookiin lakkoofsa bilbilaa keessan irratti koodii isiniif erga koodii sana itti guutu jechuudha. Egaa amma kun koodii na argee jira koodii itti guutu achi booda koonfirmii kilikni gootanii achi booda haala kanaan asitti isin fida tana yoo barbaadan asirratti halluu kilik gootanii eeyyama kan tannee fi yoo barbaadan asirratti next ka jettu ni jirti irratti kilik gochuu dandeessanii yoo feetan immoo tana turn on ka jiru kanatti kilik gochuu dandeessanii ammallee escape ka jiru kana kilikni gootu ammallee escape ka jiru kana kilikni gootu ammallee haala kanaan asitti isin fida yeroo haala kanaan asitti isin fide asirratti suuraa gashaa jechaa jira jechuudha piroofaayilii waan godhatan jechuudha
fakkeenyaaf asirratti aad footoo kun irratti kilikni gootu suuraa gachuudhaaf asirratti eeyyamanii kennitanii fi halluu kilikni gootu achi booda faayilii keessan galtanii achi booda suuraa ni kaayyatan jechuudha. haala kanaan ammaan kana kaa'e asirratti kilikni gootu amma kunoo nuu banamaa jira jechuudha. egaa achi booda haaluma kun amma asirratti argaa jirtanii kunoo nuuf banamee jira jechuudha. egaa daawwattootaan kiyyaa gaafiin keessan isiniif deebi'ee jettan abdii qabaa barnoonni keenya kanarraa asirratti raawwataa viidiyoo keenya namni baay'een argee kan raafatamu laayik sheer gootanii namoota baay'ee biraan goota feesbuuk keessan barumsa birooti nagoolti deebinutti waan hordoftaniif galatooma. kilikni gootanii achi booda kun akkuma asirratti argaa jirtan imeelii fi paaspoortii keessan gaafataa jira. wanni gochuu qabdan lakkoofsa bilbila keessanii matarratti ni gootanii kasilatti feesbuuk kan ittiin maxxansan jechuudha. achi booda jalatti paaspoortii kasilatti ittiin maxxansan ni gootanii achi booda yeroo haala kanaan lakkoofsa bilbila keessanii kan ittiin maxxansanii fi paaspoortii silatti ittiin maxxansan yeroo itti guuttan yoo imeeliin bantanis imeelima keessan guutan jechuudha bakka lakkoofsaa kana yoo lakkoofsaan bantanis akkuma kanatti lakkoofsa guutan jechuudha. achi booda looginii kilik gootan jechuudha. achi booda kunoo haaluma argaa jirtanii kunoo nuu banamee jira jechuudha. abbaa barbaadan aadii gootanii feesbuuk keessan akka ajaa'ibatti fayyadamuu dandeessanii jechuudha. egaa daawwattootaan kiyyaa isin eegala jeetan abdii qabaa barnoonni keenya kanarraa asirratti raawwataa barumsi keenya yoo isin tulee isin gammachiisu viidiyoo keenya namni baay'een argee kan raafatamu laayik sheer gootee namoota baay'ee biraan ga'uun barumsa birootti nagoolti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.